Haqa qabda. Haqa qabda. Zayitii diimtuun beektu ati. Ijoolleedha nuruudha. Haqa qabda. Haqa qabda. Humaan qabu. Ay. Inni zamaanati. Way maaki. Maal? Eh. Kun Osoo basoo lakkee nyaadde. Way maaki. Xiqqoodha bar bassoo miti. Carraan moo. Ah? Bassoo miti bar. Mashaa nyaatteetta? Eh. Miyyoon tabaar. Qaraatii jirtaa isa? Akkam? Qaraatii jirti. Hi Fauzi, welcome. Bishaan itti dhugee mana fe'amtee boodaan yaa'iin tolu. Aannan hin jiru aannan hin Bishaan jiru. irratti dhufu. Ujuree ni beektaa ujuree. Ujuree. Ujuree like waan akkam ujuree. Like ujureen fooqii maqaa fooqiiti. Ujureen. Xiqqoomallee hin qaanfatu isa namni. Ujureen beektu dhugaan maaki? Ujuree jechuun obboleettii paapayyaati mii? Laa ilaaha illallah Muhammad. Ujuree nyaanne dhugaan. Hin beektu ujuree. Obboleettii paappaayyaati ujuree. Na dhiisi rabbii sodaan nuti zamaa hin dadhabdu. Duuba maal beektati? Maal beektare koottu biyya hooggali. Wal xayyaara naa sii muramaa kiinoo proomisa uummata kanarratti naa disiisan. Ba'ejjee xiqqeetti nee qortaan koottu gantaa xiqqee. Xiqqoo teessee deebita. Gudiina godhe. Ujuree jechuun Ujureen beeku. Haa. Komatti dubbistee Haa, dhufti nin beeka, nin beeka, nin Haa. beeka, iyyee, nin beeka zammee. Ujuree xixiqqishoo minaamin burraaburree irraa solleeffamtee godhamtu xibbis minaamin naam. Turtee jirta jee egaa ammas Waan akka akkam. bara. Turtee jirta jee ammas. Maal turta maal turta waan ammallee jiru waan nyaata godhani ujuree wallaaluu keetiin na ajaa'ibe malee. Nin beeka nin beeka zamaanoo ijuree akkamii wallaala ijuree Oromoo. Nin beeka siin jee bar. Aan ajaa'ibu jirta lakki hin beekne hin beekne komantii dubbiste No wallahi. komantii dubbiste hin beektu. Maaliif hin beekne obboleessoo ijuree xixiqqishoo akkatti xixiqqishoo takka akkana gubbarraa wanti koofiyyaa qaba. Gubbaan burraa burreedha. Maal qaba? Koofiyyaa jechuun funyaan dheeraa xiqqishoo takka qaba. Irraa solleessama. Akkasitti hin godhama jechuudha. Adii isaa. Aya dibaalaan hoo maali? Dibaalaa ni beekta? Dibaana? Dibaalaa. Sibaana sibaana hoo hoo hajoo sani? Haa? Sibaana sibaana hoo? Dibaalaa. Afaan Arabaati? Afaan Hindiiti. Ka Jaappaan. Ah, dibaana nahii. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Maashoo ni beektaa maashoo. Maashoo maqaa namaa ture. Waan biraati noo. Maashoo maqaa namaati. Ka biraa hoo? Ka biraa maali maqaan nama maqaa namaa ture. Maashoo maashoo ibsitan hin beektu? Faanusa moo? Faanusaa miti. Maashoo. Maashoon faanusa bar. Faanusni xiqishaadha. Faanusni ka Jarmanii. Faanusaa Jarman jettee bitatama. Maashoo. Maashoon. Maashoon maali isaa? Ka akkanatti itti dhaan. Eh? Ka akkatti qilleensa itti dhaan. Qilleensa waan itti dhaantu jira? Waan itti dhaantu jira? Fakkaata. Sorry Maki. Ijoollee teenya si se'anii sojjaa sojjira obboleettii tiyya gartee. Oh maashoon beektu ati ati ijoollee biyya alaa dhalattee guddattee. No, maashoon faanuu Intala tiraan. sabar. Yaa ilaahii. No, bikka bira dhalachuu osoo hin ta'in maashoon faanuu sabar. Maashoo maaliif faanus? Aboo faanusa si haa micoo ni abaaramtamoo guyyaa jummaa kana. Maashoon maaliif faanus? Maaltu ol fida maashoo faanus? Maal abaarama yoo hin beekne rakkoo jira maal inni sila yoo hin beekne hin beeku rakkoo waan Ee sila rakkoon qabu. Sila rakkoon qabu. Sila rakkoon qabu. Isin warri arsiidhaa wanni ibsattani. Baawuzaa dachiifsamii isiniif Dubaay biyyi teessan. Sila maal jechuu akka inni maashoo fi wanni tokko faanusni. An akkas hin jenne bar dhageeffadhu. Zamaanoo kiyya bara wallaahi amala kiyyatti waan hin beekne hin beeku hin jaa abbaan fedhe aaruu haa dhiisu. Yoo hin beekan hin beekan jaa amala kiyyatti jechuu akkasi. Namni dhugaa yoo dubbate. Akkamitti duba maashoo fi faanusni tokko jetta? Maashoo dhagahee garuu hin beeku maashoo tanaan. Gizee hedduu baadiyyaa keessatti argamaami. Yeroo hedduu baadiyyaa keessatti argama maqaa namaati. Maashoo baadiyyaa keessatti argama. Haa lambaa qoya mee usaayisa. Lambaa Lambaa. maa na jaalattiin hin jaaladhaan. Anuma geessii bar lambaan. Yes. Lambaa lambaa beeknaan nyaatee jira namni. Gizee mana qaraatii halkan lambaa ibsatanii ganama mana qaraatii gizee dhaqxu hafurriin nama gurraattiidha. Milikkata. Haa injiin na dhaga'u jirta injiin. Zamaanummaa iyyita. Gizee halkan lambaa ibsatan ganama gizee mana qaraatii dhaqan furriin namaa gurraatti moo gurraatti mi? Eh? Nuti lambaa Faanusaa beekteeti furrii faanusaa wallaalte. Wallaahi. Jibrii wanti moo jibrii isaa banta? Oh no, jibrii isaan baanu birciqoo isaatiin baana. Hin aartu gizee faanusaan hin aaru halkan lambaan hin aaru halkan gizee qabsiifatan. An giseen kee dhaamu no ani aara isaan argu giseen kees dhaamaan arga giseen rafus ibidda bareedaa gisee isaa ibsuun arga. Sun dalagaa maa miti ani hin beekne. Oh, gizee fuuf jettu furriin tee akkami gurraatti miti. Fuuf jedhama? Hon fuuf hin jedhamu. Jaam. Aannan akkama godhata bakka maaliif dirqiidhaan irraanfattee waan keessa. Nama maashoon beekne wajjin haasa'u jira bara. Maashoon beektu dibaalaan Maashoo beektu. beeka maashoo jechuun guddaa akkas qabanii deemanii Yes. Good. Turtee Wanni jirta. isaa ta keessatti bitan sun maal ree? Yaqooyyash ነው jee gaammas. Jeere. Dibaalaa nyaatee jirta gaa'e umrii nyaatee jirta namni maashoo beeknaan assalaamu alaikum. Maashoo beeknaan namni assalaamu alaikum. Arra arra miti. Faanusarra walii gal. Faanusaan namni faanusaa qabsiifatu dur mana keessatti manni guutuun ganama gisee gabba furriin isaanii gurraatti. Hin beekne wallaahi. Ansaan hin beeku. Fuuf hin jedhamu. Ati fuuf jettee hin beektu eega dhalatte. Hin jedha. Fuuf hin jettu ati. Maleekitti. Haaya. Takkan si yaadachiisa gaa. Biikoo. Afaan Hindanyaa dubbatte moo Arabanyaan? No, Arabanyaa miti. Afaan walitti nase afaan xaanaanash. Okay. Oromis, Oromis mee? An ajaa'ibuma an namni ajaa'ibuma na godhe malee. Ati umaatu hin beektu maa keetiyya. Ah, migira hoo migira. Usaamee tanuma tanuma irratti ishii ilaalaa hoo maakuma tana hoo migira. Dheeraa ilkiidhaan ilkii keessaa waatti baasa. Kan Migira ni beektu. Migira beeti. Sutaa'oo. Mutaa jedhama sutaa miti. Sutaa fi mutaa waladda. Mutaan ka uraniin. Mutaan kan itti hodhan. Ee mutaan kan itti hodhan. Sutaan immoo ka akkanatti irra shir godhaniin qabaniini. Harkumaan irra shir godhan boo akkamitti hin beekne ansa. Migirri ka hodhaniini wanta kalara adda addaa godhanii. Sutaan ka akka qabaniini akka. Kana mutaa fi mutaan hin beekaa migiran hin beeka bakka san lameen hin hodhama dhumatte citaa citaa Citaan keessaa sunoo sanigaa sutaan sanigaa. Citaadha ree citaatti hin beeka ree sutatti hin beeku. Hayyee warra magaalaa ati magaalaadha. Ee dhuguma ree magaalumatti hin beeku. Kuni waan dhoyfamu. Hayyee okay callee kaafuraa. Ay. Ajaa'ibummaan na qabate. Callee kaafuraa akkamitti na gaafattate aslan? Kun beekta mii? Maaliif hin beekne? Goobas. Taakka mi'a. Callee kaafuraa uffata harargee baan taane? Yaa ni beekta kana ni beekta goobas. Guftaa meetiraa hoo? Guftaan meetira hin jedhamu guftuma jedhama. Akka mi'a. Gurbaan dhugee jira maa kushurraa baasinaan jaan. Mirqaanii. Kami'a. Kami'a guftaan. Guftaa guftaanii guftaa kan aadaa harargeeti miti. Ka akkami? Guftaan kun kam inni? Kamee guftaa itti duba kami kaati beek? Guftaan guftuma gaa. Guftaan guftuma ree guftaan guftaa kan ree kabiraa jira. Ka akkamii jechuun inni akkami? Oh loonii isaa baanta gurraacha. Ee kalara? Gurraacha gurraacha. Yaa guftaa meetiraa. Mana keessaan hin qaba. Meetiraan bitama guftaa gana baradhu guftaa meetira ayyoo guftaa meetiraa jedhanii gurguran. Haya Jechuun Maakii gisee biyya jirtu. Aadatti yaamu guftaa meetiraa jedhama moo guftaa jedhama? Guftaa jedhama bara. Garuu Guftaa- gisee bitan guftaa. gisee bitan meetiraan bitama malee. Ee guftaadha. Humaan qabu kanarra waliin dhibnu. Maakii gisee biyya jirtu. Juppaa hoo kaayyette? Hmm? Juppaa. Maali jubbaan? Wayyaa rabbi tun anumaaf taate. Nilleen ciqilfadhu tanarratti. Maal hin beeku? Huccuu jubbaa. Usaamee usaayise. Isa qoy suuta jayna kana jayna ibsi malee maal taate? Hayyee siifin ibsa siifin ibsa rakkoo hin qabu. Hin faranjaayin atummaan hin faranjaayin. Wallaahi faranjoomaan jiru an. Jubbaan kaayyenne huccuu jubbaa. Haa maal jechuun naa himiree akkami jubbaan maal fa'a akkami? Oo jubbaa Jupitari samiidha jubbaan. Mucaan kun namni yoo hin beeku ishee qoy dirqama kijibuu hin qaba natti hime hayyee maaliin? Uummata koomantii naa qabadhaa jubbaa akkasumatti huccuu jubbaa sana achuma asuma koomantii jala naa qabadhaa. Hayyee huccuu jubbaan beektu ishiin jubbaan beektu itti dhiisi ishiin ijoolleedha nunnuudha. Haya gurdii wanni kaa jenne huddu shubaa. Ara safuudha. Safuu miti safuu miti maqaa huccuuti. Jechi ati jettee Huddu baana. shubaa jaaniini huccuu duraan akkana shushubanii faashina hodhu turan hin uffanneeti. Wallaahi ani beekummaa tiyya gaafadha qoy. Wal as massaayummaan gaarii miti. Hay. Wallaahi an uffadhe jaanuun namni koomentii jalatti hay huccuu huddu shubaa jaaniin akkanatti huddurra xoloo akkana shushubanii hodhuu turan faashina. Mee biyyoo ummaan teenya qaama si garsiiseettee dhiistee hoo yoo nutti hin uwwisin hoo fakkeenyaaf yoo nuti hin uffanne warri mana keenyaa yoo hin uffanne hoo. Hin beeku yoo fakkeenya eega akkasii bara mana keenyatti yoo waan san ummaamiin naa bituu baatte hoo. Hai. Juppaan uffanneeti. Yoo eega hin Shushuboo beeku. akkasi beektaa yee shushuboo. Shushuboo. Hudduu shubaan uffanne ishiin huccuu hudduu shubaa jaanii uffatan san. Waa ajaa'ibummaan dhalu. Uffata naan uffadhaa guddadhe si garsiisuu mee asirra godhee suuraa ijoollummaa kiyyaa. Ta daa'imaa. Juppaan beektu ishiin ajaa'ibuma natti bara. An ishiin hararguma tamii dhalatte ati biyyumaatti itti dhalatte tanan dhaquu fadhan. Biyya tami ati? Cirootti hin dhaladhe magaalaa Ciroo magaalaan Ciroo by the way akkuma Finfinneetiin beekta. Cirootti hin dhaladhe. Gurdii juppan ajaa'ibuma na gootee waan gurdii juppaan beeku huccuu juppaa. Mulu qamisii. Shinshin. Shinshin. Shushuboon kaan juppaa namni hin uffatin hin jiru yoo jiran komantii jalatti wallaahi juppaa itti an ajaa'iba natti taate. Hay. I'm sorry. Nama faashina hordofuu miti. Aboo faashinaa miti biyya guutuu kaayyata. Shinshinni Beekaa uffata jetti. aadaa Harargee baantaa? Shinshinni wallaahi. Mee Shinshinni natti aadaa agarsiisi, na agarsiisi. Na agarsiisi ree zamaanoo. Siin malu warri koomatti jala jiru siin himu juppaa juppaan takkanaati jedhanii. Ishiin juppaan beektu huddi shubaan uffanne reedimeetii hoo? Wayne. Ati bakka zabana reedifootaa kana jirta reedifootaa fi marre marre. Na garsiisi mee shushubaa si laaluu barbaada. Haadholee iyyuu uffata malee ishiin uffanne. Ah koomat! Ah koomat! Wallah! Ani badee. An nama tokko hin amanu arra booda maakii. Si booda namni na hafga. Nama ni quufe. Ni quufe namummaa. An nama nama. Hojii. Na garsiisi ani hin beeku jechuun ani waan hin beekne hin beeku jechuun kuni kuni wanti jechuun Ni dhagaa warri live irra laalu jiru footoo tante ta duru amma boru natti ni ergan keessan boru. Ijoollummarraa jubbaan tana jedhu si garsiisa. Footoo tiyya ta dur jechuu waan uffadhaa guddadhe mee haa baasani mee waan ati as weessu kana. Ni fidan ni ergan jubbaan beektu gurdii huddi shubaan dhaqqabne ati ati nama an ajaa'iba. Na garsiisi gaa suuraa na garsiisi. Natti hin fida boru wali qabeetiin sii fida. Obsi. Obsi. Takka hin dhiisu boru. Takka. Jubbaa. Maarree shubaan si ijoo tanas gurdis sii fideetiin dhufa. Hundaa'u. Ee ani wallahi nin qabama jecha jiru jiratti. I don't know. Haa? Namni ni beekna jechuudha. Namni waan garuu hin beekne. Haa silaa akkamitti hin beekne ati jubbaa? Yoo hin beekne maal rakkoo qaba? Dirqama hin qaba. Seera kamtu na ajaja beekuudhaaf? Qollan guddadhe jigaa takka qollan guddadhee naan jii.